نبي يوسف قالوا ايه سيدنا نبي يوسف؟ امر غريب. نبي يوسف لا لا ايه سيدنا نبي يوسف؟ برفي بدقوتو نبي يوسف يرو خنا ديما شوف تراوي ishaa'i salaammatee kute namni eessa kute booda namni salaatan jiru sheekh abar Nabi Yusuf laalanii yoo laal ilaa darajaa sadiidha inni business haqiiqatti ati amantii fi kaampaanii sun businessaaf tolchee hedduu itti fayyadame, hedduu ka gaariitti irraa nyaate yoo jennee mala. Ammoo iccitiin bakki jiru Nabi Yusuf gaafa amma biyya Misratti haati mana inni galuu badii itti dalaguudhaaf barbaade, nabiyyiidha gaafa san inni nabiyyiidhaan jedhama san nabiyyii miti, maali, dargaggeessa caadii tokko ka keessummaa sanuu ka biyya isaan jiru, ka gurguramee biyya namaa dhaqe, ka rakkoo keessa jiru, ka yoo waan san dide rakkoo seenu, yoo waan san dide, waan itti gaafatame san dide, nyaata dhabu, dhugaatii dhabu, bakka bulu dhabu. Kan nuti immoo waan san hin geenye jecha keezii meeqa tolchine. Silaa keeziin itti tolfamee kan Nabi Yuusuf san, aboo ati nama rakkataa, ufiifuu miskiina, biyyarraa baatee jira, nam manni ati jirtu mana kana, yoo waan qaallittiin jette kana didde bakka jetti qabattu hin qabdu, barandarra darbamtu, fira tokko hin qabdu, aalii takka hin qabdu, numan jamu uzriin hin jiru. Keeziin ni jirti moo jirtuu siin jirti? Keezii qabatamtuu jira, keezii qabatamtuu dhugaadha. Laakiin akkuma san wajjiin hoggaa badii saniif afeerame maal jedhe? Qaala macaadha Allah. Shuf laal, mamii takka malee ittin laalan jenne, ittin mari'adhan jenne, akkam akkam hin jenne. Macaadha Allah, a'uuzu billah jee bara, kolkolow jee bara, kana jedhanii bara, uju billa jee bara, a'uuzu billah jee bara. Bar dhiirummaa bara bar bar waan bar sirrifachiisaa bara bar ishee namuma waa beekurallee yoo isaa rakkoo keessa jiru ittuma mari'adhallee numa ja'a bargaa rakkatee bar bakka seenu koo biddeena bar dubbii namaa baatu qoonqoo a'uuzu billah jee bara, nama akkan na kabajee jiruu tiyya tolchee mana san na galchee warra san deebi'a du'eetin dabra jee ni hidhamtaa beekin irra deebi. Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayh. Dubbii way asin dhaabbate baba ni deemtee bara, wallaahi yoo waan kana godhuu baate mana hidha galtaa beekte, hidha gal. Qaala rabbi sijnu, rabbi hidhamee hidhaa keessa tortoruutu irra naa caala waan isaan itti na yaaman kanarra jedhe. Amma dhiira jayna akkanaa barbaanna. Namni si yaamu tuulaa barbaaba. Namni nama yaamu yaamaa jira bare way dhaabe yaama yaamina. Namittiin akka Yuusuf yaamtee numa jirtu amma moo ana dhoysuu beekan? Ani wayin gowwaadha baba, gowwaa barbaada kana wakaraame tuulaadha. Gaafa san takka turtee uni ara lakkoofsanii qabaa, namni lakkoofsan qabu cufti bitaa mirgaan gamana gori gamana goriinu tuulaadha, jidduu ciramtaa wayii hojjetu kana wakaraame, tokko harka kanatti qabee, tokko kanatti qabee jidduu ciramtaa wayii tuula kun. Laakiin dhiira macaadha Allaahi jechuudha, a'uuzu billaahi jettu, a'uuzu billahi kana dhiirti nuti barbaanne. A'uuzu hoggaa hulaa tana ati murannoon a'uuzu billahi jette, rabbi hoggaa sirraa jiru sodaa takka malee hulaa sana rabbi sirraa jiru, hulaa biroo sii bana. Qur'aanni bifa kanaani akkatti namni sun rakkoo san injifate. Sababaa waan badii dalaguu jiru ama 7 hidhaa seene, hidhaa seene bara ama 7 hidhaa ama 7 booda rabbi furmaata isaa fidee koottuu mana hidhaatii bahi hoggaa jedhame, a'aa akkattiin bahu keeziin tiyya sun. Shuf la yaa ahbaabi, shuf shuf qulqullina keeziin tiyya tanin itti hidhame, tanin itti shakkame, dubartiin itti na kajeelte sun eenyu, hayni sun ka eenyutii, kiyya moo ka isaanitiin tun yoo qulqullooyte hidhaan bahu jedhe. Bayee maqaa fokkataa kanaan umrii deemu, shuf maqaa fokkataa, maqaa badaa kanaan umrii deemu waan hin dandeenyeef dhugaan tun haadhaa mul'attu jedha. Dubbiin ganda deebite. Qissaa dheeraa gizee biroo laalla isa. Mooticha deebite dubbiin. Dubartii san waliin qaban. Maa khaxbukunna jedhaniin idh raawattunna Yuusufa an nafsihi. Waan keezii Yuusuf san. Amma isin bar keezii ni beeytanii bar ijoollee ni beeytan baabaa kee qajeeloo. Ni beeytanii baabaa kee. Waa'ee keezii Yuusuf san mee dubbadhaa jedheen walii qabee bar mootichi. Mee rakkoo takka gaafa san gurbaa san irraa gartan moo waan san eenyutu uume, eenyutu dalage, inni immoo qooda maal keessaa qaba jennaan namtittummaan keezii san dalayde as baatee qaalat imratul aziiz laal ana raawattuhu an nafsihi amma si galee laal maa calimnaa alayhi suu'an hamtuu takka irratti hin beeknu nuti dhuguma Rabbii yoo ta'an hijaa takka turaaf fixa takka du'aaf fixa jedha afaan Oromoo ni beektu. Hijaan takka yoggaa turte ni dhumti. Takkaa du'aaf fixa. Nama atii fi isa jidduu hijaan jirtu yoo duuti itti galte hijaan sun dhumte sabruma jettaan dhayte. Karoo kanaami hijaa waliin qabna jettee wanni irraan haftu. Amma si galee abbaan keezii isaatiin yoo du'e ammas dhumte keeziin. Karoo kanaami har'a hijaan tun turraan qaalat imra'atul aziizil aana hasasa al-haqqu. Har'a dhugaan dirree baate. Dhugaan muldhatte arraa guyyaa dhugaa gubba jirra. Irbuudha. Mucaan sun abadan rakkoo hin qabu anaa uume keezii san jette. Ama 7 itti hidhame. Itti rakkate. Qulqullina maqaa islaamummaa tiissuudhaf Nabiin keenya akki jee sallallahu aleyhi wasallam an odoon hanga Yuusuf hidhaa keessa ture san ture guyyaa koottuu bahi naan je'an san silaa keezii san waa ofitti hin haasawu numan baya jedhe. Shuf sharafa bakka jiru. Namtichi kun nabiyyummaa hin qabu gaafa san. Eegasii amata 40 booda nabiyyummaa argate. Gaafa san dargaggeessu bakka keetii kana ka barahaa biyya Filisxiinii dhalate. Kanoo kiraami barahaa Filisxiin dhalatee Misra guddate. Dargaggeessa aadii. Yoo waan nabiyyoota nu hime jette hin dogoggorin. Dargageessa Aadi barahaa Filisxiin tana keessa dhalatee Misratti guddate. Gaafa haalli kun isarra deemu san akkana ture. Qur'aanni bifa kanaan nuu kaasaa ture. San booda walammaa balaga ashuddahu aataynaahu hukman wa ilmaa. Kana kenneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hundi dargaggeessa jarri kun. Qur'aanni bifa kanaan Nabi Muusaa alayhi salaam akka fakkii birootti mana Fir'awna guddate. Daa'imummaa isaa haatii gaafa ijoolleen rakkatan ni beektaa miti isaa dheeraa of danda'e. Dubartiin Israa'el ilmoo gaafa dhalte gaafa jalaa qalamuu ture beek Misra kanatti. Maal sodaatan? Ijoollee Fir'awna ijoollee Israa'el tana keessaa dhalattuutu aangoo Fir'awna tana sodaachisa jedhanii warri waa raagu Fir'awnatti hime. Si gala baabaa kiyya qajeellan. Afaanuma dhageessanii mi? Hangi as jiru kun insha Allah Rabbi akka taargaa baajajitti illee duuba isinitti haa maxxansu. Ay wallaahi. Ganda kana keessatti rakkoo hawaasa Israa'el sanirra gahaa turte warra Gibxii sanirra ilmoo qalamaa ture. Ilmoon tun maa qalamti ni beeytaa? Nama as keessaa dhalatuutu aangoo Fir'oownaa sodaachisa ja'amee warri waa raagu hime. Falli maali? Joollee dhiiraa ta dhalatte numa qalaa jedhan. Dubra, dubri haa jiraatu jedhan. Dubri khaadima, biyya tajaajilti. Zamana qalamu kana keessatti Muusaan dhalate. Ee Rabbii kana amrii isaa, Rabbi Muusaa dhalate kana ablee jalaa baasee, Eeysa guddisuma fiiydee ah laa taqtuluuhu jette bar asaa an yanfa'anaa ow nattakhidahu waladaa qurra godhannaa jette waan jaartin akkas jette tuquun ni ta'a ni tuqanii je jaartii waan akkas jette jaarsi Ameerikaa kun tuquu danda'aa maali ustaz ni danda'a hin danda'u biyyuma abbaa fedhetti kaartiin tun waan jaartiin tun harkarra keeyse abadan deemte numaa feetu ministeera ta'e feetu prime ministeera ta'e feetu tarambii ta'e abadan kuni ministeera uf danda'e ka gamanaa kun waan inni ifaa orongaadeen agarsiisin tuquu hin dandeessu sodaa ta'e dhiise ammoo shakke jedhan itti gammadna mucaa kana isiin jennaan yoo atillee gammadde ani immoo waa mucaa kanatti gammadu hin taa'u jedhan ammoo akka godhu wallaalee ofirraa dhiise. Eessa guddate amma? Manuma isaati. Mana isaa guddate. Kam inni silaa ka eegan sani. Ka sababaa isaa ijoollee meeqa qalamte santu asii guddate. Qissaan kuni qissaa dheeraadha. Nama wajji taa'utu wal barsiisa gizee birooti. Hedduu qissaa Qur'aana keessatti hogguu hedduu deebi'e irraa jira qissaa Nabii Muusaa alayhi salaam. Gorsa hedduu jiruu ilma namaatiif waan namaa ta'u. Amma bakki itti an deemu mana Fir'aawna guddatuun kun silaa har'a maal jechuudha? Algaa waraash jedhaniin. Ni beektaa mee ka alga waraash tursan ni beektaa mee ka amma ganda malikaa jiru kana gartee ka arshii dhaaluu deemu jechuudha. Ilmi mana kana dhalate hundi maqaan amiira. Akkasii bar garaa gabbuunan al amiir fulaanii bar. Garumaa gabbuunan guyyuma gabbuutira amiir fulaan. Akkasii deemaa bara amma jemmaanii. Akkas keessa guddate, jiruu bashannanaa, jiruu ilma mootii jiruu kana keessa guddate. Haalli sun diin itti dhalatee fi dhaloota isaa isan irraanfachiifne. Asi bakki ittiin deemu. Nuti kaleessuma dhufnee biyya tana seennee amata 10 gad lakkaa'uu jirra. Ka 15 ga'e ijoollee tana keessa Allahu a'lam, ka 20 ani hin beekne, raajoo kana yoo ta'e malee. Akkanuma kanaami. Isin amma 15,000 fi 10 jidduu jirtanii mi? Akkanuma bara yoo guddate. Mee waliin ilaali. Nama tokko ka mana Fir'aawna guddate, ka aqiidaan isaa hin jijjiiramin, ka naamusni isaa hin jijjiiramin, kabajaan isaa hin jijjiiramin, mana kana keessa guddee islaamummaa diin isaa hin jijjiiramin, dargaggeessa ta'e mana kana keessa. Osoo gandi kun itti hin beekne malee. Nabiyyi gaafa sana. Nabiyyi miti. Nabiyyi dha eenyuun yeroo sana? Nabiyyi miti. Dargaggeessi tokko ka Banii Israa'el jechuudha. Ka mana mootii keessa guddate, bashannanni isaatii fi silaa baxraanni isaa magaalaa san tokko dhaba magaalaa Misraa sun. Kabajaa sana kan zulmi dura dhaabbachaa ture. Qissaan Banii Israa'elii fi qissaan Oromoo wal fakkaata. Akkasin barsiisaa ture. Zulmiin bakka kana jirtu zulmiin sun wal fakkaati. Hedduu wal fakkaati. Itti akeekaa ture ni sodaanna. Dur ammallee sodaa qabnu karaa isullee dandeenya. Gaafa barsiifnu itti akeekaa turre sodaachaadha. Jecha ijumarraa wal beekaa ture. Akkas turre, wallaahi akkas turre. Waan akkana qissaa wal fakkaatu akkana kana. Gurbaan kun mana kana keessatti hoggaa guddatu obboleessu zulmii dura dhaabbachaa ture. Nama isaa ka miidhamu falamaafii ture. Cuuf manuma kana keessa jira. Isa inni kun cubbuu jechaa ture. Hin dagamne takka amantii isaa jijjiirame. Hamma deemee guyyaa tokko Qur'aanni irraa nuu hime. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكذه موسى فقضى عليه. Qur'aanni bakka kanarraa nuu tufe. Guyyaa tokko yeroo qorraa tana kan namni magaalaarra librarra hin jirre, yeroo namni kunis hojii jiru kunis boqatu jiru, yeroo kana magaalaa Misraa hoggaa seenu nama lama kan wal loluun dhufe jedhe. Tokko gosa isaa Israa'eli, tokko warra Gibxii sana. Santu cinquu jira. Kuuni waan kana dalagi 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 jee miidhuu jira. Amma dhiisi miskiina miidhini. Yaa Muusaa, kunoo cinqii na godhuu jira, mee Rabbi sitti agarsiisu jennaan Muusaan namticha san harkumaan dhoyna namtichi lubbuun irra baate. Haqa zulmii dura dhaabbachaa ture. Sababaa saniif biyya irraa bahe. Ilma Fir'oownummaa san itti dhabe. Kabajaa isaa hin dhabne, diin isaa hin dhabne. Walammaa warada maa'a Madiyana, laga Madiyan hoggaa dhufe nama bishaan obaasun dhufe dubra lama achii arge jedhe. Ka bishaan obaaftuu dadhabee rakkatu jiru. Horii isaanii kophaa hayyisan. Maal taatan ijoollee abbaa jennaan rakkate, qalbiin rahmataa qalbii irra jira. Dubra tokko namni dubra rakkattu arge, yoo haadha dhiiraa takka taa rakkattu arge, namni ayaa qabu nama maslahaaf deemuu hin beeku. Achumaan intala san dubbisuu ka deemu osoo hin ta'in qajeeloo ofirraa ilaali. Haqaaf ka deemu ijoollee maal taatan abbaa jee. Bar nuti ilmaan abbaan keenya nama guddaadha. Obboleeyyan dhiirallee hin qabnu. Rakkootu horii kana laga nu ficcisiise. Hanga dhiirti tun obaafattee achi yaatu eegu jirra. Hogga dhiirti irraa galte obaafannee deemna. Tanaaf horiin namarraa bishaanirraa dhorkuun akka itti cinqii wayi horii eegdee beektaa? Horii bishaan ijaan arge irraa dhorkuun bar waan akkasii rakkoo kana hayyifti ijoolleen. Jennaan rifaatuun itti dhagamte, rahmanni qalbii isaa keessa jiru. Bishaan obaaseef ijoollee tanaaf akka dhiiratichi dabree obaaseef. Achu garagalee caayaa isaa taa'ee deeme, irraan kaa'anne khalaas. Obaasii hammanuma inni wanni deemu. Ammoo yeroo san beela isa jirtu, beela ajaa'ibaati. Rabbi innii limaa anzalta ilayya min khayrin faqiir. Yaa Rabbi, beela na nyaachisi jedhe. Muka jala taa'ee itti deebi'e. شوف الحياة، شوف الخبجة، رحمة laal eessa guddate. Maaliif umrii isaa ijoollummaa ka'ee ilaa dardaraa sanitti mana sanii guddate? Amantiin isaa maan jirjiiramin? Naamusni isaa maan jirjiiramin? Kabajaan isaa maan jirjiiramin? Kana warri Quraanni fakkeenyatti nu kaa'u. Kana warri ilaaluu qabnu. Nama fashale, ka jiruun isaa fashale, jiruun isaa diigame, akhlaaq naamusni isaa diigame, amantiin isaa diigame, jireenyi isaa diigame, uffanni isaa diigame, filanni isaa diigame, dibanni isaa diigame, kullu ishee harkaa diigamtee fakkeenya namaaf ta'uu hin qabu. Dubra san lamaan abbaan isaanii ijoollee har'a akkamitti yeroon galtanii jeen hogga galan. Bari abaabaa gurbaa tokko lagarra nu dhufee Khadiiruma wallee Khadiirumaan jedhani. Khadiirillee ta'uu waan beeynu, mucaan tokko bar horii akkanan nu obaasee achuma goree muka jala taa'ee waa nama biyya beekullee nutti hin fakkaatu. Deemaa yaamaa jee bara abbaan. Shuufi amrii Rabbi akka itti walii hidhu. Hoggaa waan takka sii mijjeessu sababaa sii kaayee tawfiiqa sii kennan. Hoggaa achirraa yaamamanii amna gara manaa dubri sun takka dhuftee yaame. Abbaa kiyyaa si yaama, hanga ati horii san nuu obaafte sii kafaluu deema, abbaan kiyyaa si yaamaa jennaan wajji ka'e. Bakkuma hoggate rakkata namtichi kuni baqataa bar. Ma baqataa bar. Wajji ka'e, intalti dura deemti, duubarra deema. Qalbiin isaa gammaduu dadhabde jedhan, intala dubraa ta isa dura deemtu duubaa laalaa deemuu kana qalbiin isaa didde. Miciyyoo, na booda deebi'i, karaa na garsiisi jeen. Shufaati hayaa kan kan na agarsiisi. Abbaa koo, na booda deebi'i, karaa na qajeelchi. Hayaa mee yeroo sana akkuma jirutti kooppii godhii waan amma jiru kanaa wajji waliin mazzanii akka naaf ati jirru. Laali yeroo Musaan dardarummaa isaa itti guddatee fi naafi ati dhiyoo tana biyya guddanee dhufnee, yaa obboleessa, wal beekna. Haqiiqaa yoo haasofne, yaa obboleessa, yaa abbaa kiyya, isinuman beekaa baranillee bari, yaa baba. Eessaa akka dhufnellee hin beeka. Ganda kamii akka dhufnellee hin beeka. Maal dalagaa akka turtanillee. Kanuma kanaan namoonni sun amma dhufee shariifaa ta'ee amatuma 10tti, amata 5tti mataan rifeensi jirjiiramee, huccuun jirjiiramtee, qaamni jirjiiramee, namni deemsi namallee jirjiiramee akkana ta'uun mee ati miidara godhi, mee miidara godhi, maal je'amta, maal je'amna nuti kun, maal je'amna mee? Kana ejjennoo dhabuu jedhanii asi bakki cimtuun asi ejjennoo dhabuu jedhanii. Miizaana kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala haala kana nu barsiise. Wallaahi Qur'aanni kana guyyuu nutti haasawaa oola. Inshallah tafsiira Qur'aanaa bareechinee akkanatti ni qaraana bare, inshallah ni qaraana mi jara kan. Inshallah. Amma irra hedduu keessan Qur'aana ni dubbiftanii mi, yoo Rabbi fedhe, inshallah. Banattanii numa qaraatanii miri abba? Bar isin bar warra bilchaataa bar. Mi'aa Qur'aana kana keessa jiru kana, lazzaa tana, waan Qur'aanni nutti haasu kana, ruuhii tana, jiruu jireenya chaarjii jedhanii, chaarjii namni mobaayilli isaa eeda chaarjii itti hin guutin, haganama kana itti hin guutin, amma itti fayyaduu ni danda'a? Ni danda'a abba? Hin danda'u. Maaliif danda'uu dadhabe? Chaarjii itti hin guutamne. Umruma silaa chaarjii keeniyaa guunnee dhufsanii silaa umrii dalaynaa. Eessa jira mobaayilli kana duniyaa gubbaa? Eenyu qalbii tana eenyu uume? Qalbii kanaa hin uumne Rabbiin tana. Chaarjuma biyya guutatee saniin umrii Ameerikaa fixa. Eessa jira kun? Galgaluu itti guutuu qabdu. Torbaanii itti guutuu qabdu yoo xiqqaate. Ruuhii Quraana keessa jirtu tana yoggaa bare naaf jedhee lazza masaakiinu ahli duniyaa jee Ibnu Qayyim. Miskiinni duniyaa jee waan duniyaa keessaa irra mi'aawu odoon dhandhamin duniyaa gubbaa deeman jee. Duniyaa irraa wanni irra mi'aawu ladhatul ibaadaa jedhaniin Allaha gabbaruu, diin qabatuudha mi'aan duniyaa tun hundi bushooytu sin sobii wallaahi. Laali abbaa feete gaafadhu, odeeffadhu, haalli ati irra jirtu kun si gammachiisa, hangam takka gammadaadha jiini mee na kijibsiise amma asirraa qobaati saahiba qabdu nama biyya tanaa tokko tokko hojii dalaytan hin dhabamu bara mee dubbisi, mee hangam takka jiruu tee tana keessa ati gammachuu qabda jii gaafadhu, mee na kijibsiise. Mee dubbisi ilaali. Hin jirtu, dhaban qabdu. Wanni kun artificial. Wanni akka jirutti wani jala oliyaa jirru artificial. Dhamti ruuhiidha Rabbitti amanuu keessa jiru, ibaadaa keessa jiru, imaana keessa jiru. Haa xiqqaatu, haa guddatu. Lakkuma imaanni sun guddatuun barakaan ta'e guddoo. Lakkuma inni xiqqaatuun raahan ta'etis xiqqaachaa deema. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti nu odeesse. Kana bira dabree Ashaabul Kahf jedhanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala dargaggoota muraasa zamana biyya Ruum kana keessa, Ruum jedhanii turan gaafa san. Ijoollee taajirranii, ijoollee sooreyyii, ijoollee kana ijoollee xixiqqoo gandaa kashalabbeellee miti. Rakkoon biyya isaanii keessa dhufte, rakkoon amantii, dirqiin diin jirjiiraa kan dhufe, akka dura hawaasa keenya mudate. Dirqiin amantii jirjiirsuun dhufee mootichi biyya sanii haala kana qabatee manguddoota biyyaa san walgahii waliin baasanii amantii kana akka fudhatan irra fidan. Ni qeebalte manguddoon irra. Bakka oolan irra bakka bulan wayya. Waan hin dandeenyetti qabsaa'uu hin dandeenyu. Abbaa nuti ilmaan guddifanna. Jedhanii manguddoo waan mangistii irraa dhufe harki mangistii muree dooluu hin qabu. Qeebalan. Biyyi walii galte. Ijoollee nama muraasa, nama 7. Nama 7. Ijoollee gandaa. Silaa ijoolleen tun ijoollee baxraana guddatti ta jedhanii abbootiin sooreyyii irra guddaan ijoollee warra kanaa ijoollee akka tokkooti beeku. Ijoolleen tun waliin mataa qabattee, aboo malli maali jedhan. Ashaabul Kahf san gizee biroo qissaa isaa haasofne yoo Rabbi fedhe inshaallah. Yoo waan biroolee dadhabne waraabnee ilaaluu dandeessa. Ijoolleen amma muraasni waliin dhuftee, boo maali jedhan. Yaa uummata keenya, hunoo karaa Rabbii gadhiise uummanni, maal wayyu? Falli keenya maali? هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة. Kun uummanni keenya Rabbi eegitu waan biroo gabbaruu seene, maali malli? Abadan waan kana qeebaluu hin qabu. Ijoolleen kun شوف mee gara abbaa isaanii deeman. Eessa dhaqan, eessa deeman? شوف namni Rabbii isaa qabate شوف. Labsaani ammas jallinni kun kan uumame labsaan godhame. Waan ati ganaa yoo waan san sirratti argame yakkaan qabamtee lubbuun tee sodaachuu takkaa hin haaseen. Maal malli jedhaan, abadan waan kana wajjin deemu jedhan. لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Abadan cubbuu tanatti hin seennu, yoo Rabbii achitti waan gabbaran kana seenne jallina seenne jedhamna, abadan waan kana qeebalu. Maali malli duuba? Akkam abbaa keenya ta'an? وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف شوف لا ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Mee guyyaa san uf godhi ilaali, akkatti amma na dura teessu kanaami nama san uf godhi, ijoollee san uf godhi ilaali. Waan ijoolleen tun dhabuu deemu, maatii dhabuu deemu, jiruu dhabuu deemu, jireenya dhabuu deemu, waan nyaattu dhabuu deemu. Rabbi filatte kana keessa. Biyya guutuu keessaa namni tokko. Aboo waan jarri deemu kana lagattaniimi, jibbitaniimi, falli biroo wayi jira. Kottaa goda seennaa jedhama. Goda biyya san keessa jiru waashaa jedhanii goda qoqqotame. Kan dur biyya keessa jiru hogga baadiyyaa jiran, namni baadiyyaa guddate ni beeka. Harree jaldeessatti haa ta'u, goda keessa seenanii jira guyyuu golgoloon tiisinu. Gizee roobni itti roobes kan itti dheessinu goda akkanaa jira. Kan Rabbi uume. Kottaa goduma tokko biyya teenya keessaa filannee haa seennu jedha. Deeman, sarichi tokko ka'ee jala deeme ganda keessaa. شوف sareen tokko ganda keessaa keessa jala ari'an, hin deemu, sareen wajjuma deema. Mee dalagaa Rabbi ilaalee. Hogga dhaqanii goda seenan, sarichinis ulaan holma dura taa'e. وكلبهم باسط ذراعيه. Quraanuma qaratanii miti. Sarichi dhaqee bakkuma hulaasaa dura bakka sareen teessu. Sareen bakka teessu qabdi bara. Asitti bakka dhaftee ol baatee madam garaa jarra malee. Sareen tun bakkuma teessu qabdi beeku biyya uummata. Kara hulaa kana teessu sareen tun. Wayi eegii sareen wayi rafuu dhufte. Ati nama saree firaasha baasee raffisee nan raffisu jettee hidha. Lubbuu si keessaa dhufu dhugaa ati dhageessu. Sarichi bakka isaa qabatee ciise, isaan jarri ol seenanii. Akkam godhe Rabbiin? Amma namni torba maal dalagame? Bilisa baasaa tahee namni torba ganaa nama dammaysa moo? Namni torba kun ammas ijoollee dargaggeessaa ka bilchaatiinsa tokko hin qabne. Maali carraan jara kanaa? Laal rahmata Rabbii shuuf. Akkam godhe Rabbi ijoollee tana? Rafaanuma jeen abbaan irraa. Ee shuuf laa wallaahi. Walabisuu fi kaafihim 300 siniina, amata 300 ol raftee bar ijoolleen. Hirriiba wanuqallibuhum zaata shimaal, zaata yeroo zaata shimaal, hirriiba bar dhugaa kana hirriibuma amma sa'aa dheeraa yoo rafte qaamni si dhukkubaami. Qaamni si caccabee bar hirriibaa wuu haataa bar. Kun san hin qabu, nama waan magachiis bitaa mirga jeetuma mirga gara gala bita gara gala ama 300 ol rafe hin duune banni rafe. Ati mee dalagaa Rabbii ilaali. Yoo Rabbi filatte, Rabbi bakka sitti hin godhu. Ni godha. Bakka sitti hin godhu yoo filatte Rabbi. Ni godha. Shuf, ama 300 raffisee hadduin ama 300 booda kaasee bara. Ha biyyi jirjiiramtee, dachii jirjiiramtee, jaarraa 3 jechuudha. Hirriba ka'anii beela namni isaa bara rafee akkatti beela garte. Beelti lafarraa fitti aboo mee waa nu barbaada waan nyaannu jedhanii kiisha hoggaa of qaqqabatan, maallaqa gaafa Mililikii kiisha jiru. La hawla wala quwwata illa billah. Qissaa akkam bareedu. Qissaa akkam mi'aawu. Gidee bira wajji haasa'e yeroo amma akkanumatti bira dabarreera. Maallaqa gaafa Mililik kiishaa baasanii aboo mee deemaa magaalaa dhaqaa. Nyaata halaal. Shuuf amma laal, shuuf bakka kana laal. Falyanzur ayyuhaa azkaa xa'aaman. Shuuf laal, ammallee niyyaa isaanii amata 300 karafan diini niyyaa isaanii duba. Namni beelawee nyaata qulqullii fi qulqulluu dhabuu beekaa? Aboo nyaata bareedaa, nyaata halaal. Namni tokko magaalaa dhaqee haa nu bituu jedhanii nama war halee ganama rafee seenii bara. Maallaqatti kan namtichi hogga magaalaa dhaqee nyaata dhaqanii maal jedhanii, tugoodha moo maal nyaata? Maal jedhu maqaan malee hoo? Kana fuudhuu nu beeka, asin nyaatu hin deemu beeku, jara bira geessuu deema. Hogga nyaata qopheessanii maallaqa kafalu as baas maallaqni qabilili. Maali abbaa, maali kun? Maallaqa haa? Maallaqa maal abbaayi? Maallaqa. La hawla wala quwwata illa. Amma namni irra wal yaame. Namni irra wal ga'e. Eessaa fidde kana maallaqa? Maallaquma haa. Jarri ammaa kun amma 300 ni hunda galee takka bar muuzeema jira yoo jiraate yoo achirratti aayaata ummata san agarsiifte jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dargaggeessi kun ummanni isaanii guutuu yeroo kafru kana namni torba ka'ee Rabbi filate. Nuti namni dilli kun magaalaan tun jallattee, hawaasa jallata gallee, hawaasa Rabbi hin beekne gallee, hawaasa diin hin qabne, ka naamusa hin qabne, ka kabajaan hin jirre, akkana uf mataa keenya baasuu dadhabnee dhabamuun amma wama fakkaatu jettanii ilaaltanii. Laala, miizana godhame waan. Ummata kana ilaa har'aa Rabbiin Qur'aana godhee Nabi Muhammad irra buuse ilaa ammaa qaraana, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa jedhan. Qur'aanni akkanatti fakkii jara kanaa nu himee, ummata qaceelaa kana, ummata Rabbii bule kana, ummata diin qabate, ka cubbuu morome, ka baaxila dide, haala fokkataa yeroo san keessa jiru odoo haala saniif hin bitamin didanii haala san injifatanii milkiidhaan duniyattis milkaawanii aakirattis milkaawan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra kana nu himee, faallaa kanaa immoo warra mataa jabaatee jallatee rakkoo fides gaafa sanirraa waa xiqqoo nuu tuqee fakkii nuu godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Warra jallatellee fakkii godhe. Ijoollee mataa jabaatu, ta ajaja abbaan dhageenye, ta ajaja maatiin dhageenye, ta maatii keessa jirturraa shiftoomtee maatii biroo galte. Waan hawaasni sii fakkaatu dhiiftee waan biroo fakkaate. Waan hawaasni jiruu hawaasni dhiifte jiruu biroo jiraate. Warra sanis Qur'aanni ni tuqee beeka. Nabi Nuuh alayhi salaam gaafa ummata dhufee da'awaa godhee, yaamina godhee dadhabee jalaa dide, booddeen dubbiidha jarri kun halaakamuuf deema, safiinaa tolfadhu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Safiinaa tolche Nabi Nuuh. Safiinarra guuri jeen warra sitti amane ni guure. Bishaan duruu bu'u jiratu. Bishaan dachii ba'ee samii bu'ee dachii, innaa lammaa xagal maa'u hamalnaakum fil jaariya. Bishaan daangaa dabree samiin bishaan fi gallakkiftee, dachiin gallakkiftee, dachiin hundi bishaan waliin ta'a. Hoggaa ummata kana safiinarra guuru mucaa Nuuh tokkootu haa dhaggeeffatu qajeeluu bakka kana. Mucaa Nuuh tokkooti ilmi inni dhale asuma jira hawaas abo kottu yaabbadhu abbaa jeen. Yaa bunayya arkab ma'anaa ni beeytaa mi aayata kana koo yaabbadhu abbaa jeen. Mucaan waa sanii mucaan ilma mataa jabaatu. Waa nama gara diin jiruumi ni hanjameewu. Qaala sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii minal maa. Baabaa kiyya ani gaaruma kanan jalaa ol koraa isin deemaa jeeni chaw jee bar isin deemaa isin firraa Rabbi nagaa isin haa godhu ani immoo gaaruma kanarraan jalaa ol kora bishaan kana jalaayii jee. Shuf amma mucaa mataa jabaa. Irkab ma'anaa safiinaa milkii, markaba nagayaa, markaba iimaanaa, markaba hayaa kabajaa. Kana amma irkab ma'anaa jechuun jira bar amma Bilaalis, nutis, isinis irkab ma'anaa jechaa jirtani bar amma irkab ma'anaa ni nafne bar. Bar markabni sun deemaatuma jira beek. Walaa takun ma'al kaafiriin wajjin tahin koo yaabbadhu. Aboo safiinaa tana rabbayi. Safiinata Nuuh duniyaa markaba Nuuhi jedhan. Duniyaan bahara taate. Karaan nagayaa immoo markaba Nuuh. Bahara sanirraa najaa ba'uuf nama markaba Nuuh yaabbate qofatu. Laali duniyaa amma keessa jiru. Markaba tokkicha lallabaa jirru kana. Markaba tokkicha islaamummaa kana. Nama yaabbateetu halaaka kana jalaa najaa ba'a. Namni kana keessatti hafe waa lama dadhaba. Qaala laa caasima al-yawma min amrillaahi. Aboo ilma kiyya. Har'a amriin tun amrii Rabbiiti. Waa gaara koruun nama hin baaftu. Aboo mucaa koo yaabbadhu. Oduma abbaa fi inni walitti haasawaa jiranuu bishaan mowjin kun abbaa fi mucaa jidduun ol bayee fakaana minal mughraqiin. Shuf ilma jallaa Qur'aanni fakkii nu godhe. Ilma mataa jabaa ajaja hawaasa fii cabse, ka jireenya ummata fii cabse, diin cabse, booddeen isaa halaaka taate. Halaakni gaafa sanii bakka takka duutee wayyaa beekh. Halaakni bakka takka du'anilleen gizee garii wayyaa beekh. Halaakni keenya kun immoo mowti baxii jedhaniin. Du'a qancartuu, du'a harkifattuu jedhaniin guyyaa tokkotti hin duutu. Naamusaa sirraa du'a, kabajaa sirraa du'a, mataa si ciraarawa, ijaa si diimata, fuulaa si manii ta'a, bakka qaam akkana deemta mowti baxii jedhaniini. Du'a hamtuu tana deemtee deemtee booddee tee bakka itti kuftee fi bakka itti duutellee namni si beeku hin jiru. Hayaata keessaa baata. Duuti awwaalaman irra wayyaa beekama. Duuti awwaalaman irra wayyaa. Oduma jirtu haalli si du'ee, hayaanni si du'ee, waan hunda keessaa baatee nama tiiti safirraa kaasuu hin dandeenye deebitee oduma jirtuu janaazan deebi'uun duuti hamtuu tana. Rabbi guyyaa kana sin mudin. Ijoollee teenya ijoollee shahaadaa goote hunda Rabbi haala rakkoo kanaa Rabbi siin mudin. Kana duuti hamaan. Ilma hammaates akkana nuu hime Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walladhii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa. Kalamaanii shuuf aqul waalidayni. Ilmoo haadhaa mataa jabaate. Abbaan mataa jabaate. Uffin lakumaa. Deema ufuuf ata'idaanini. Ani eegan du'ee kan jettanii kaan na sobdanii baabaa dhiisaa firraa baabaa kun waa durii. Bar ilma san nu hime Qur'aanni bar. Wahumaa yastagiisaani Allaaha waylaka aamin inna wa'da Allaahi haqqun. Kana jedhan haadha abbaa. Haadha abbaa jabaadha usul bar haadha abbaa kun kan yaamee kan kee kanaaf bar kun. Haadha abbaa kashoo jedhanii bar. Ka ofiifuu malli harkaa faca'e. Haadha abbaan sun jabaadha diin irratti duuba. Waylaka aamin jedhanii. Aboo Rabbi sodaadhu halaakata yaa khasaaramaa amani inna wa'dallaahi haqqun yaa akhii baaylanni Rabbii dhuga yaa mucaa taa'i sii wayyaa mucaa qabadhu maal jaanin in haadhaa illaa asaatiirul awwaliin jee maa isin waan dur ooftanii baba kuni oduudha waan qabatamaan jiruumi jedhee dura dhaabbate kanallee Rabbiin akka fakkeenya nu godhe. Akkuma ilmi qajeelaan sun jiru ilmi jallaan kun ilmi haadha abbaan itti qaanfatan, haadha abbaa itti mataan cabe, intalti haadha abbaan itti qaanfatan, ta haadha abbaa mataan itti gad cabe tuulaa beeka. Dhaloota keenya keessa nuti mataa keenya bira dabree namni ammallee akkanuma kabajaa warra fi eega yoo diin illeen irraa hir'ate kabajaa warraa eega. Maqaa warra fi eega. Intala abaluun naan je'an waan je'antu jira. Ilma baluutu akkana godhe naan je'an waan je'antu jira. Ilaa ammatti akkasuma. Lakkii qaanyii warra keenyatti hin galchu jira. Safuu qaba namni kabajaa qaba. Diin qaba. Ilmi kana cabse immoo. Quraan irraa nu odeysee ture. Amma gabaabsee akkumatti fuulli keessan huqqata godhe sin laalu. Ani ree bilaash kophaa ta'e mirqaanullee hiikaan qabu. Kanuma biraa mirqaanni walii wajji yoo ta'e. Amma ani maamalaa taane gowwaa waan fuula namarraa yoo laala. Amma gama goolabuutiin deema. Wayin irra utaalee. Irra utaalee goolabbii bareedduu goolabuu barbaadeeti. Akkuma kana wajjin natti as deebi'aa isin gallakkisan. Goolabbii tana dubbiin kaatima Rabbi kaatimaan waa tolchu. Goolabbii bareedduu tana wajji goolabna yoo Rabbiin fedhe insha Allahu ta'ala. Akkasii zamanni kun deemaa ture. Zamana ambiyoota san qofa osoo hin ta'in Islaamummaan zamana dheeraa dabarsite kana keessa dhiira hedduu jajjabduu duniyaan abalu jettu uumtee ilaa aduu teenya irratti raabsiin tun hin dhumne. Akkasuma dhiirti burqaa kanarraa maddaa diin kanaaf tattaaffii godhaa bitaan ta'u mirga ta'u biyyuma abbaa fedhee haa ta'u namni Rabbii biyyuma abbaa fedhe keessa yeroo garii Islaamummaa manzaraa Islaamummaan laaltan isin himuu beeku. Manzaraa Afrikaa, haa Aasiyaa, haa Awurooppaa, haa Ameerikaa, yoo waa'oo xiqqoo gabaabsinee haa Itoophiyaa, haa Keeniyaa, gabaabsinee ammas haa Oromoo, haa Somaalee, manzaraa kanaan Islaamummaan laalinaa jiru. Kana ofirraa yaasaa jiru. Kuni manzaraa gosaati, haa gandaati, haa biyyaati. Kana ofirraa yaasaa hoggaa Islaamummaa laaluu deemtan kana ofirraa fuudhaa keesha kaayadhaa. Manzaraa Islaamaa kaayadhu. Manzaraa Islaamaa yoggaa kaayan Turkii, Paakistaan, Hindii, biyya Arabaa, biyya Afrikaa hundi obboleeyyan kee kan Muslimaa jechuudha. Community Oromoo ta Minnesota, Minneapolis qubattu qofa manzaraa yoo laalaa oolte dachii sin rakkatan. Fitti rakkisin dachii manzaraa Islaamatiin yoo laalte Islaama meeqaatu biyya tana keessa jira. Kanuma garaami. Haa hir'atu, haa guddatu, haa jabaatu, haa laafu. Islaama meeqaatu community jira. Tan nuu kana dura bara dheeraa lakkaawwan. Kanuma garaami. Hoggaa manzaraa kana uffattee manzaraa kanaan laalte irra bareedaadha Islaamummaa. Shariika hedduu qabda raaree kana keessaa. Warra hedduu qabda akkasitti tattaaffii godhuu kan jiru. Asirra tattaaffii godhu. Tuulaa jira. Kana Islaamummaan uumte biyya abbaa fedhetu. Imaamu Shaafi'ii, Imaamu Maalik, Imaamu Bukhaarii, Imaamu Muslim, akkanuma godhu Ibnu Taymiyaa, Ibnu Qayyim, Ibnu Baaz, Useymiin, Albaanii, oofi ilaa aduu har'a gad dhaabbannu gahutti muftii Itoophiyaa jee yoo feete. Doktorummaa badhaasan dhiyoo tanaa wayii laafaa ree kunis. Laafaa dha'insii jee. Laafaa mi. Takkaa Islaamummaa tun raabsii uumurraa takkaa hin deemne. Warra duniyaafis dawaa qabu, ka namaafis dawaa qabu, ka diinis dawaa qabu. Ilaa aduu warra tolchaa jirti. Guyyaan akkasiin deemee amni nu bira geessee dhaamsa gabaabaa dargaggeessa har'a jiru kana naafiisii fi warra har'aa jiruu fi hundaafuu dhaamsa gabaabaa tokko lakkaawee irraa baha. Boodarratti immoo waan hin dhaame san gaafachuuf hin deeman. Amma tun takka reefu dabartee deema. Bakki nama seenuu deema. Taniin boodarra maaliin jee gaafachuu taa'u yoo qalbii akkasii isinii waraabdu qabadha maashaa Allah. Yoo harka keessan irratti katabdanis sun nasiiba keessanii carraa keessanii. Idan nuti har'a faraqaan eenyu amma? Faraqaan diin abbaan diin eenyu amma? Amma eenyu je abbaan? Amma nuu kana. Feenuu laafnu, feenuu jabaannu, feenuu qeeballu, feenuu qeebaluu baannu Islaamummaan amma dargaggeessaaf eenyu qabu? Qeeroo fi qarree jedhanii amma. Kanuma kanaaf amma zamana qeeroo fi qarree kana Islaamummaan tun warruma dursan lakkaawwattee dhiifti moo har'a qooda ni qabdi qeeroo fi qarree keessa? Maal jettan? Ni qabdi, dawlatti nu keessaa qabdi. Akka gaariitti bal'inaan qeeroo fi qarree yoo fudhanne qeeroo fi qarreen irra hedduu ta'ee jiru. Islaamaati. Muslimaati. Islaamaati. Kanuma kanaaf lakki ati gaafa dur nuu dalayte firraa galii jennaan moo qooda ni qaba har'a nu wajji. Ni qaba. Eenyu abbaan isaa? Nuu kana. Warri biyya jirus akkuma jirutti warri har'a bakka kana jirtan dargaggeessaa fi shamarran diin qaban nuu kanatu. Mee gabaabsee kaduraa maaliin juu fedha? على الشباب أن يعرف دينه ويمتثله في سلوكه وعمله. Dhaamsi duraa kana. Dargaggeessi har'a jiru diin isaa beekuu qaba. Diin isaa beekuu qofa osoo hin ta'in jala deemuu qaba. في سلوكه, adeemsa isaa keessatti, hojii isaa keessatti, ibaadaa isaa keessatti. ويكون على قناعة تامة, abdii guutuu qabaatuu qaba diin kanarratti. Amantii guutuu diin sarara qabatuu qaba. Bitaa fi mirga warra diin nama shakkisiisu, warra diin irratti olola oofu, osoo warra kanaaf hin jilbiibbanne diin sarara goggoguu qaba. Wanni adda addaa, haalli adda addaa odoo diin kanarraa isa rooraa, wanni ijaan argu, wanni gurraan dhaga'u, wanni mul'atu kun odoo diin irraa isa rooraafne, diin sarratti miila isaa gadhaabee qabatu qaba. Irra caalaa diin harka isaa jira. ورضيت لكم الإسلام دينا. Abbumti fedhe, ilaalchi fedhe, duniyaa kana gubbaa ka jiru diin kanatti mormuu kan dandeenye. Irra qaalii wahiitu harka kee jira. Irra qaalii waan namni qabu, irra qaalii qaba. Ulfina kana beeynee, wanni kun nu biratti siranaa tahee qalbii teenya keessa jiraatee akkana jiraachuu tokko kana wanni barbaachisaa. Lammada, أن يعلم أن أمته خير أمة. Ummanni muslimaa irra kheyri ummataa, ummata kheyri isa keessaa dhabamu. Hamma fedhe zaahira kana yoggaa laalu, haalli biyya islaama irraa mul'atu sillee qalbillee si cabsu. Ummanni kun ummata kheyriin harka isaa jirtu. Rabbiin سبحانه وتعالى kheyrii isa keessa kaayee ummata waan raabsu qabu. Yoo dhugaan diin ufitti harka baratan, ummata jaba ammallee bara dheeraa jiraachaa ture, jaarraalee meeqa dabarsee har'allee jiraachaa jiru, fuuldurallee jiraachuudhaaf taa'u abdii jettu qabaatu qaba. Haalli siyaasaa adda addaatiin ummata islaamaa irratti dalagamee diigamaa fi rabshaa fi yaa'iin amma jirtu kun sin sobin. Ummata kana har'as kheyriin isaa guddoodha. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Lama. Sadaffaan, على الشباب أن يكون همته بعد إصلاح نفسه إصلاح الآخرين. Asii bakki jabaan amma. Wani dargaggeessa irra jiru, eega Rabbiin qaceelloo sii kenne, eega Rabbiin xiqqaatullee karaa nagayaa kanarra si kaa'ee, akkuma lubbuun teetun toltetti nama biroo tolchuuf tattaaffii godhu. Asii amma dhaamsi jabaan. Miseensa ida'atu. Akka ijoolleen teenya bakka malee kufteen hafne, shamarran dargaggeessi sagantaa godhate, sagantaa da'awaa karaa Rabbi isaa laaffiseen ijoollota keenya gara masgiidaa, gara iimaanaa, gara Qur'aanaa yaamuu, hamtuurraa fagaachuu, haala hamaa diin faalleessurraa akka fagaannu kanarra tattaaffii godhanii waamichi jiraachuu, wal yaamuun jiraachuu khayra kan ofii qofaa salaatee jecha akkanuma deemuun hin ta'u. Kuni gahaadhaa miti, namallee hin baasu akka Rabbi. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Balaan duniyaa namaan filatu. Jiruu teenya keessa, ijoollee teenya, jiruun da'waadhaa, sagantaan da'waadhaa, ta diinitti wal yaamu, ta gama diin wal harkisuudhaa jiraachuu barbaachisa. Afraffaan, namni dargaggeessaa kun gisee hunda Rabbii isaa wajjin walitti hidhaa ta'uu qaba. Akkam sinqiin kan waa bara sinqiin biroo hin jiru. Sinqiin nama gama Rabbii deemu salaata fardii jabeessuu, yeroo isaa eeggachuu, zikrii godhuu, Rabbi kadhatuu, gargaarsa Rabbi irra barbaadu, Rabbi irratti hirkachuu yeroo hunda keessa. Kana kan kun nu biraa dhabamuu qabu. Hariiroon teenyaa fi ta Rabbi jidduu jirtu cimuu qaba. Waan nurraa eegamu goonee bifa kanaan jabaachuu nu barbaada. Shanaffaan, hidhannoon teenya Nabi Muhammad ta'uu beekuu nu barbaachisa صلى الله عليه وسلم. Nuti katti hidhannu eenyu? وفي رسول الله أسوة حسنة. Dhiiras tahee dubartii tahee hidhannoon teenya Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Katti hidhannee jala deemnu isa. Abbaa fedhe jala duniyaa tanarratti deemuudhaaf namni itti hidhannee jala deemu tokkollee akka hin jirre qaceelloo beekuu barbaada. Dhiirummaa ofirratti eeggachuu barbaada. Obbo aaddee osoo hin taane. Ati obboodha moo aaddee? Obboodha. Obbo moo aaddeen jiru? Obboodha. Obboodha. Obbo aaddeen isin jiraa beeku. Obbo aaddee Rabbi isin godhin. Aloo kanaami yoo achi ilaalte aaddees ni fakkaata, ammoo inni obboodha. Aloo kanaami obbo aaddee Rabbi isin taasisinii isin jira. Rifeensa, gurra, harka, waan garii yoo ilaalte aaddee fakkaata. Aloo kanaami namtichi immoo obboodha ture. Obbo aaddee miti, obboo ta'ee jiraadhu. Kana dhiirummaan hin fakkaatin dubartiin. Shari'aa Islaamaa keessatti dhiira dubartiin fakkaattu ni abaare jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daangaan nu jidduu jira. Dubartii dhiira fakkaattus ni abaare jedha. Yaa akhi, dhiira godhee si uume, isaanis dubra godhee uume. Waan Rabbi isaanii kenneen boonuu qaba namni hundi. Dubri dubrummaa isaatiin jabaatuu qaba. Dhiirti dhiirummaa isaatiin jabaatuu qaba. Warra bakka kana wallaalee oduma wal fakkaatuu yaa'u booda deemee uumaa Rabbiituu jirjiiruudhaaf beeytame. Uumuma Rabbiituu jirjiiruu gahee bar ummanni. Wala yughayyirunna khalqa Allah. Dubra dhiira godhuu, dhiira eessarraa ka'e wanni kun? Guyyaa tokkoon samii bu'e? Guyyaa tokkoon samii bu'e? Guyyaa tokkoon samii hin buune. Fakkaatiinsuma duraa kana, uf goggodhiinsuma duraa kanarraa odoo deemuu darajaa kam ga'e? Dhiira obboo ta'ii naa jiraadhu baaba. Obbo aaddeen ta'e. Obboo ta'ii jiraadhu. Kana kun. Namni kana eeggatuu barbaada. Ammallee nama dargaggeessarra wanni jiru jahaffaan mashaqqaa yoo ulfina waa xiqqishoo ibaadaa hamturraa ruuhii tan jee dhoorkuu, ibaadarra jabaatuun kun xiqqishoo ulfina qaba. Nama fakkaata oggolaadha. Bakka kanarra sabbaruu qabna. Ibaadaa Rabbii naanneessuun, hamturraa fagaatuun, ruuhii hamturraa dhoorkuun ulfaataa ruuhii irratti. Bakka kanarratti obsuu nama barbaachisaa. Yoggaa bashannanu, yoggaa gammadu, halaaliin gammaduu. Amma bara akkanuma masgiidatti nu galchee hidhee alaa isin galche jechuudhaafi bashannana halaalii jira, obboleessa Islaamaa. Halaal ammoo haraamirraa nama duroomsa bal'aadhatu. Xariiqaa karaa keenya irratti bashannanuu dandeenya, akkaataa keenya irratti. Akka Rabbiin hin jibbine, akka diin hin faallessinetti waan Rabbiin sii laaffise bashannanuu dandeessa. Jummaa dabre nutuu haroota akkana turree moo? Faami. Ni jirtaa mi lafa kanatti? Wayi haraami mucaa. Wayi haraami baaba. Karoo karaa. Yaa akhi, karaa bashannanni nagayaa ni jirallee barsiisi. Dhugaa keessan isin eegan takka biyyaa isin fidan takka dhuftan magaaluma seentanii. Maaltu moggaa teenya tana jirallee an amma hagam takka beeytanii isin keessa gaa namuma tokko lama yoo ta'e malee kanallee waatti nama nu beeku. Li'annoo waan hin muuxannoo qabu bakka kana hunda waa hin argee jiru. Ee wallaahi, ee miskiina. Bashannana halaalee jira baabaa. Hidhamaa mana hidha galaa jechuudhaami wanni amma haasawaa jiru. Haraamirraa fagaannee halaaliin fayyadamu. Jiruu duniyaa tan namni hundi wajji qaba. Duniyaan nyaata biiffee. Nyaata biiffee, mana biiffeetti nyaata sana dhugaa dhayite. Hafeeta keessaa fudhatamu waan biiffeera jiru hunda walii garagalche. Akkamii fuutaa jee? Hafeeta keessaa fudhata. Duniyaan amma jirru biiffeedha. Amma sii galaa. Nyaata sii ta'u keessaa fudhata. Akkana hayaanni kun amma. Kophatti hayaatan uuma yoo jedhu deemi malaayika gali jiru samii. Hin jiru dachirra kun. Biyyuma abbaa fedheen jiru. Kunoo warri Araballeen kan boodatti hafe amma ganaa bakka bashannanaa ta'a caffaraa ijaaruu jiran. Mas'uudiinis eegaluu jirti, ijaaruu jira. Gara ijaarrata kunis kun. Hin jiru dachii Rabbi, yoo feete samii galta malee dachiin hin jiru, dachiin tanaa jira. Ta nyaata biiffeetan. Kanoo kanaami. Tanuma keessaa tasii ta'uu filattee tasii hin taane dhiifta. Bobbaa galti teenya. Akkasi tanuu taatu filannee tanuu taane dhiifna. Bashannanni kanuu ta'u filannee kanuu hin taane dhiifna. Akkanaa jiruun sansalatti wal qabatee wajji deemuu danda'a. Akkuma waliigalatti jarjarsee hafarsee kanoo kanaami warri du'uu fedhe ergaan ijoollee teenya warri har'a na bira jirtan ka birolleen ka carraan har'a amma dhufuu isaaf hin mijjaawin, isin ijoollonni Muslimaa ha xiqqaattus guddattuus harka keessan diin jiru, shamarran dargaggeessi. Amaanaan diin ta biyya tanaa isin kanarra jira. Yoo isin kun Rabbi isinitti hin fidiniif fashaltan, ijoollee xixiqqoo nama miilan fifiidu ta harkaan yaanuun tun rahmatuma Rabbii keessatti jirti. Jara naa manaa mana haasoo jira boo Zaahir. Walumaaf gallaa minaaf isinii kun. Ani dhuguman isinii hima. Isinittiin alaan alallee. Nutiin har'a jirru kun wal gargaarree namoota muraasarra waa dhiisuu baannee, diin kana ufumaatti dalaynee jiraannee mul'annee ilmaan kanatti yoo dabarsine, haatimaan ijoollee teenyaa nama sodaachisa. Bara hammanaa hawaasni tokko Itoophiyaa irraa deemee, ummanni Oromoo, ummanni Habashaa biyya Ameerikaa galee amata hammana jiraatee achitti horee, shanyiin isaanii achumatti baddee yoo jedhan hiikkaa ni qaba? Hin qabu. Maaliif ustaz? Hin qabu, hin qabu. Nutti farrisee leenciinaa farrisaa fi ija gatiitiin achi ilaalamee. Hoggaa abboonni amma jiru kun ilmaan irraa dhume, garam deeme ilmaan kun? Faranji gurraachoo ta'e. Katabadhu naa si hima, yoo ati sodaatte naa si hima. Waa lama dhabnetu. Diin qofaa miti, shanyillee dhabne. Namni amma biyyatti hafe ilmoo ama 50 booda dhuftu biyya tana keessa shanyi jee lakkaawatu ni ta'a. Maa ustaz? Akkamiin lakkaawwata? Mucumti kunuu ammas dura abbaan kiyya Afrika dhalatee malee waan biroo ni beekaa? Maa gowwaa taana? Maa gowwaa taana? Gizee garii qalbiin na cabaan akka nama tokko. Waan nuti amata 50 booda mudachuu deemnu hedduu qalbii na cabsa. Dur asliin teenya abbaan kiyya Afrika dhalate ja'anii ja'a malee mucaan hammana ol wata kan jiran. Haya, gosti biyya jirtu sun, Oromoon sun, mucaa keenya tokko gosa teenya Ameerikaa jira jee si lakkaawwatu. Maa ustaz? Mee karaa kamiin lakkaawwatu? Kana wanni har'a qaama kana yaachisuu qabu. Qaamni kun yoo jabaate, diiniin jabaate, harkuma biyya sanii fi tana walii hidhe ijoollota kana. Akka amma isin mudate kana, ka ilmoon harkatti hin deemtan afaan keessan wallaaltu osoo hin ta'in, kanuma kanaa mee. Beeki musi akbar musiibaa beeki. Irra guddoo fashalaatii beeki. Numa katabadhu tana zigaalin haati bira teessu. Ilmoo afaan haadha fi abbaa wallaalte waan biroo irraa ni eeydaa? Maa gowwaa taate? Maa wal gowwoomsina? Wanni namni laaftutti silaa qabatu maali? Har'a laaftu bal'aatu jira. Okay. Miskiina wallaahi. Miskiina, waan ati kasaarte laaltee gartu. Ilmumti amma nuti harkifnee deemnuun haadha kee dubbisuu hin danda'u, abbaa kee dubbisuu hin danda'u. Fayaa. Nagaa. Fayaa jee bar fayaa. Miskiina lama. Fayyaa hin beeku fayaa jee bar. Anaa dirqi dubbisaa ijoollee. Akkam koo nagaa fayaa. Miskiina wallaahi. Maal qabda duruu kuttee waan amma. Namni amma jiru kun dhiira ta'ee shamarran ta'ee, warri har'a jiru kun ahdii Rabbiif seennee murtii murannee ilmaan keenya kana tiksuuf, waan amma harkaa qabnu ilmoo dabarsuuf haasawaan osoo hin taane hojii tattaaffii godhuu nu barbaachisa. Maaliif nuun qeeballe hoo? Muusaaf ni qeeballe alayhi salaam, tokkicha ture gaafa sana. Ibraahim tokkicha ture, ni qeebaleef Rabbiin. Kanuma kanaame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokkicha Makka ture. Tokkicha dachii Rabbii irra bahaa fi dhiha jidduu isa malee nam tokko hin jiru kan Islaamummaan qabu. Maaliif dila kanaan qeeballe hoo? Maaliif hin qeeballe? Akkamitti hin qeeballe deemu? Murannoo qofa fedha. Zamana kana keessa nama milkaawe, hawaasa fi qabee, diin fi ruu'iitti deebisee, ka amma duniyaa gubbaa jiru ka haasawuu dandeenyu tuulaa beek kana isinuu ni qaraatani. Imaama maaliif dhufnee akka wallaalle isin ergi Rabbiin ergamtanii dhuftan. Waa lamaan deemaa jirtan. Duniyaas diinis qabatanii dhuftan ummata harka qullaatiini. Ummanni gariin amma odoo fuudhanii biyya tanarraa biyya biroo geessanii duniyaa malee wanni biroo harka isaan jirtu. Yoo fedhe baalagummaa fuudhee achi galchaa'u. Kanuma kanaafi ati immoo Rabbi uf si tuffachiise malee. Dhiira waa lamaan deemu, muuxannoo hujii ta biyya ufii dalagatee biyya takka jiraachisuu, diin isaatis dalaguu kana qabattee deemaa jirta. Raabsii jabduu harka kan kee jira. Raabsii san gannaynee nama zeeroo ta'etti akka hin deebine waan bakka bu'uu qabna nuti amma haqiiqatti rakkoo hawaasaa tana, cinqii hawaasaa, diigama hawaasaa kanaaf waan bakka bu'u ka diigama kanarraa nama eewalu kana qabna harkaa sila. Kunoo teenya akkana fakkaatti, inni ilaala. Xaariq Suweydaan tokko kunoo Oklahoma ti barate. Hoggaa himu. Iqtisaada, economy nu qaraa isa jee, iqtisaada namtichi barsiisu, barsiisaan waa'ee ribaa kana fuudhee tarrisiisee akkana gaa. Economy amma addunyaarra jirtan tan malee wanni barsiisan ta biroo eessaa fide? Economicsiin kun kanuma qaraa harka baase. Darasichi biyya Arabaatii dhufe kun Kuweetii. Yoo ikonomiin duniyaa tun akka amma jiru kanarraa jirjiiran, akka ribaafa kanarraa jirjiiran hooyi jee harka baase. Yaa ilma kiyya, maalitti jirjiiran jee gaa barsiisaan kun. Barsiisaan ani gartaan bakka itti barate, bakka itti barate, bakka itti guddate, gurrattuun dhageenya waan jedhu. Yoggaa kana itti hime jee iqtisaadil islaami. Wallaahi ilma kiyya, wanni ati jettu kun silaa ka hojii hiikamu ta'e furmaata naan jedhe. Shuuf yaa ahbaabi, furmaata harkaa qabna nuti. Duniyuma tana guutuuf furmaanni harka keenya jira. Nama haala amala dhabee akka malee ta'e furmaata qaba. Nama diraagan caphee bakka seenu dhabe furmaata qaba. Nama jinniin kotaasiftee waliin cabsitee afaan itti wallaalanii guyyuu olii gadi deeman furmaata qaba. Maatii diigamtee akka hatu dhabde furmaata qaba. Nama waan gabbaru dhabee, Rabbi dhabee dachirratti harca'ee furmaata qaba. Garuu gayaabi furmaata harka keenya jira. Alhamdulillah. Furmaata kana beeynee raajoo qofaan da'awaa godhaa jira. Namni illee gargaarutu hin jiru. Kitaaba bitee hira, nama tokko dubbisa. Makiinaa isaa kanatti illee dubbisaa oolee gaafa garii koo kana wajji baa'uun deemnu hanga jaarta qabu. Namni daawaa godhe nu keessaa eenyu yoo jedhan, raajoo tokko itti geesse. Inni ganda biroo si qabuudhee deemus kaan quraanatti bana, kaan ammoo kitaaba bitee itti kenna. Fedhu abbaan qeebalus qeebaluu baasu, raajoon dalagaa isaa irra bahee. Nuti immoo takkaa afaanillee hin jenneeni binu sodaanne. Onnee sanuu hin qabnu, onnuma sanuu. Maaltu kan bakka akkatti guddanne akkas nu godhe? Waa kaafnee nama dubbisutti hin guddanne. Yaa Rabbi nu baasii hin guddanne. Ee miskiina, wallaahi. Namni akkasii humaa godhuu danda'u beeku. Akka itti guddatan murteessaa beeku. Amma shuu ijoollee asii waan fedhe dubbachuu sodaattu. Naa gadi lakin dubbadheeti hidhama jechaa sodaachaa dhufne, maal waa dubbanna? Sanumaan wajjin hidha ammatti ganaa ijoollee horamte yoo ta'e malee naafi ati sanuma hokkolla umrii nu. Rabbi nurraa haa jirjiiru. Galatoomaa ijoollee tiyya, Rabbi barakaa nu haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala tika isaati Rabbi isin haa tiisu. Tika isaatiin diin keessa Rabbi isin haa tiisu. Iimaana keessa Rabbi isin haa tiisu. Ijoolleen teenya xixiqqoon ganaa isin booda dhuftu kun harka keessanitti ka farajaa harkatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin duniyaa akhiratti isin haa gammachiisu. Rizqii teessan ta halaal, jiruu teessan ta halaal Rabbi isin haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiifama. I'm sorry. Isinitti dheeresse xiqqoo. Akhirin keenya yeroo xiqqoo. Ee, geessuun ga'uu baatus. Asriin baay'ee lamannee beeyte. Gaafii deebisaa yaa sheekh. Laa, ijoolleen na harkaa dadhabe. Gaafii deebisaa yaa sheekh. Gaafii deebisaa goonu. Sheekha afur waafachisne inshallah. Sheekh Absalaami duuba jira. Inshallah Sheekh Absalaamis dhufee ergaa isin dabarfachuu barbaada. Hanga salaatni asrii ga'u daqiiqaa 15 qabdanii. Sheekninis keessa jiru, inshallah daqiiqaa 15 ergaa qabanii. Kanumatti obsa asrii salaannu sheekni asuma jira. Asuma qabannee gaafii deebisaas discussiona soofna, akkam jettan? Sheekni afur Amma sheekh Sheekh Salaam eeguu jira inshallah. Ani isin wajjin ta'a. Ee, asitti as lammara. Kursii mee lagi. Asin ta'a. Suurii sanatti guuttadhe. Kursii bira sababa. السلام عليكم. Ashee. Absalaami jira mana ani min sa'an akka wayin dheereysaa jira. Inshallah. Yeroo takka namayyuu rafi jedhanii ol kaa takka namayyuu jazaakallah. Tokko tokko ol kaa. Inda dadhabina aboo eenyutu eenyu gadi bu'u. Miila didiriirfadhaa. Harka diriirfannaa gamnaan as ba'a. Eh, cinaa badhu, cinaa badhu, cinaa badhu. Hoomanu zalee siif yoo jiraate. Inshallah namayyuu harka diriirfannaa. Hop. Ispoortii dalaina. Obsaa tokko. Ta'a malee ta'a jechuun beeku. Ayyee. Ofiga. Haaree onnaa kanaaf narraa. Ayyee shee. Haya, inshallah. Harka sila harka diriirfannaa. Hiixannaa dura. Turbee eegaltee maali. Turte, turte. Akkuma hariibaatti. Haya, gamas gamas. Hidhadhu gati. Gamasi, gamasi. Jazakallah. Fuulduras. Haya, miila takka shaqal khaasaa miila. Hai. Akkana kunoo. Barakallah fi jazakallah gattaa isaan milkaana milkaana kana hawaasati. Inshallah ammaan tana sheekha keenya imaama keenya kabajamaa jaalatamaa safeera. Jazakallah baddal sheekh. Laki. Isaatu Isaatu hin dubbanne. karaa kaan kaayyatte. Supposed to be the other way. Sheekh Salaam. Eewwa. Ol siisi Oromoo sana. Ol siisiif. Eewwa. Sheekh Salaam. Akkas hin dafne ana qopheessa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ما شاء الله شيخ ربي الرجالة حقيقة ربي دلقا فنخلي في dalagaan kiyya nama jeebee taasheetta geessanii akka isin kaampaanii guyyaa kana guutuu keessa oolchanitti namaan dalagaa jee jechuudha. Isheenii waa'ee asii kana namni tokkollee itti himee yeroo waa gorsu kana yeroo garii Sheekh Absalaam fa'aa ollee gurratti hasaasaa akkasumas jechuun maltanii kana rabbumaa kanneef sheeketti haa ta'uu fi dalagaa tanallee duuba tasabaata qabdu ta'e ilaamaayyii hawaasaaf bu'aa qabdu rabbi haa godhuu fi hedduu isinirra turu qissaa xiqqoo takka ooma keessallee dargaggoon itti bohaartu shamarranillee itti bohaaranii amma durallee tanumaan himaa ture takka maashaallah gaaf tokko nama akka riyaadee kana maashaallah riyaadee kana gartanii nama akka isaa kanaa gaaf tokko abbaan dhaqee intala takka haratti arkee intalti hedduu bareeddi maashaallah fuullattee diddibattee waan ajaa'ibaa fakkaattee akka aduu ifti duuba riyaadeen arkee isuma fiigaa abbaa bira dhaqe. Yeroo abbaa bira dhaqu yaa abbaa kiyya waan adda addaa bu'e na gargaari jeen. Abbaan duuba mee himadhu jennaan intala addaa intala jiruu tiyya tana fooyyeessitu takkaan arkee yaa abbaa kiyya fuudhuu fi kajeelee akkam jennaan abbaanis ajaa'ibaati. Wahuma ati akkana qalbiin teerraa si jaalatte sana walumaan dheeynu malee jee harka qabatee walii kee riyaadee wajjin. Yeroo dhaqan duuba ol seenan intala mari'achiisu yeroo ol seenan abbaan intala akkanuman laalee gizee arge abbaan duuba machaa'e ajaa'iba. Gizee ilaalu intalti waa hunda guuttattee jirti waa takka hanqina hin qabdu. Kanuman laalee yaa ilma kiyya intalaas arkiine adda dubbiin naa baate ammoo intalti tun siif hin maltu jee. Teetii mijeen intalti. Maaliif jennaan intalti tun nama xiqqoo sirra lafa bule. Nama waa'ee jiruu tan adda qabee ilaalee jiru arge. Nama haqa isii eegu, nama itti tolutti haajaa qabdi. Amma ati shabaaba dargaggeessa haqa isii ni dayyaataa ni miitaa, sodaadha, intala tana ofirraa dhiisi jeen. Jennaan duuba abbaa gurbaanis ajaa'ibaati, duuba abbaa kiyya intalti tun eenyuuf malti jennaan, yaa ilma kiyya anumaa dhiisi jeen, anumaa dhiisi jeen jechuudha. Amma abbaa kiyyaan abbummaadhaaf siin mari'adhee muraanni kiyya si gammachiisa jee tanaan nan dhufte jaanii poolis xaabiyaa geesse meeta abbaa. Amma gizee doosee banan, amma abbichi duuba xaabiyaa bulchu san kissiin akkanuma qilleensarratti hin taatu, intaluma irra wal dhabdan san waraqaa itti ergaa dhuftu jeen. Maxaraa itti erganii, amma intalti gizee ol seente abbaan ni ta'a, ilmi ni ta'a. Poolistichi gizuma intalti ol seene haraamun alayhi jeegan. Jara lachuu irrattuu haraami jee intalti tun. Amma achi haasawee jara na dhagayaa jee. Wanni isin irra wal kasaftan bu'aan qabdu jee. Intalti tun sadarkaan isiin irra jirtu sadarkaa olaanaa irra jirti. Nama xiqqoo exercise godhee jiru, nama jajjabaa akka kiyyaa kanatti haajaa qabdi, ifirraa dhiisaa jee. Amma nama sadi ta'an, riyaadee abbaa poolisa ta'an, amma nama sadeen kana ta'an jechuudha. Amma jarri sadeen kun qaama olaanaa laalchisu bira dhaqan, ammaas warri ministeera bira dhaqan jechuudha. Xaqilaa ministeera akka Abiyyi kana jechuudha. Amma yeroo bira dhaqan waraqaa dooseen isaanii achi dheeyte, amma inni isaan kana hunda yaammatee yeroo ol seenan waan irra wal dhaban gaafatan, bakka irraa eegalti. Hime riyaadeen anaa gabbaa irraa jalqabdee poolisaa ida'ame akkasitti hunna waraqaan tun isin bira dhufte waan jaamu yeroo haasawan duuba ministeerrinis dubbiin isinii galuun ooltu laalee duuba doosee isaaniitii fi iyyannaa isaanii kana walii qaqqabee laalee murtii maayyii kanne jechuudha. Akka intalti tun isaaniin hin malle himeef dura. Ilmaas, abbaas, poolistichaas intalti tun nama xiqqoo barnootaan taqaddumaata qabu ni jiraami, nama maastarii fi digirii hedduu qabu akka isaa kanan nama akkanaatiif maltee, kanaafuu intala tana jalaa ba'a jee. Amma eenyutti boodaan? Eenyu boodaan intalti? Ministeera bira jirti bara. Amma jidduu kana duuba garaa dadhabee namni sheekaa alimaa tokko maslahaa yaadu akkanaa bara akkanaa jiraami. Maslahaa yaadu hawaasa wal dhabe kana jidduutti ilaala jee yaammate isaan. Akka qaadii fi duuba gizee yaamee isaan hundi yeroo dhufan intaltinis dhufte. Amma laaleetuma sheetichinis yaada jijjiira ajaa'ibaa. Sheetichi yeroo laalu, yeroo haasa'u, haqiiqatan intalti tun isin hundaaf hin maltu jeen. Maaliif ni beeytanii jeen, nama xiqqoo shari'aas beeku, nama kitaabaas laalee beeku, nama haqa dubartii eegu, nama waa'ee addunyaa, nama waa'ee aakhiraallee beeku, maslahaa bulchiinsaa nama beeku kanaaf maltii, isin hedduu ifin dararinaa jee sheetichinis. Amma yeroo sadarkaa kanarra ga'eenyu waan kana qaba jennaan ana jee sheetichi. Amma achi intalti ammaan tana dhaabbattee maal jettee, jara nana dhagayaa jettee. Rakkoon tun hundi anaa mi'ee. Anaa jecha sadarkaa tana geessanii mi'ee. Waanii nan je'e nama godheen na fuudhaa jetteen. Hundi mirkaanan amma. Waan ajaa'ibaa jettee, isin duraan fiigee jetteen. Isin hundi na jala fiitan, kana qabee fi haadha manaa ta'a jetteen. Eenyu fuudhettanii yaaddan? Riyaad ilaame shabaaba ni fiigee kana. Miskiina Allah. Amma ka'aan sheekninis mudawwar baafatee, ministeerrinis taayitaa isaanii hundinuu kaanni fiigan. Osoo fiiganii duuba isaan hundi halla jedhuman. Dubbiin hikmaa keessa jira. Barnoota keessa ka dura boolla seene riyaadeedha. Boolla keessa seenan, isiin boolla kana ni beeytee achirra utaalteetuma itti as deebitee isaan gubbaa dhaabbattee jarana jetteen. Na beeytanii jetteen. Isaa tana dura yeroo hedduun haasa'e namuu yaadatu immoo ajaa'iba. Namni yaadatu jira? Haaya. Duuba as deebitee boolla keessa gallaastee jarana na beeytanii jettee, laa wallaahi isin beeytu bara addunyaa jettee. Idaantatti bareedduu sana addunyaa. Edaanuu jettee isin hundi sheekiniis na fuudhuu fedhattee nan harkanne. Ministeerchichinis akkuma san riyaadeenis isaan kun hundi na jala jiran immoo namni tokkollee kana qabu hin jiru jettee jechuudha. Akkasii obboleeyyan Islaamaa, keessa gorsa, keessa dhaamsa, addunyaa tana yoo ilaalle amma hundi akka waliigalaatti hasheekaatis, dargaggeessinis, shamarranis, manguddoonis nu hundi addunyaa jala fiigaa jirra jechuudha. Isii tana suutarraa deemuun gaariidha. Rabbi warra isii jala suuta deemu Rabbi nu haa godhu. Isiin tun ammallee fakkii godhanii sa'a waan hin qabneef qissaan silaa qopheeffadhe san ittiin seenuu ooma addunyaa tanarraa yeroo takkaa lama ja'a. Addunyaa tana akka xabii deemaa ilaalan. Xabii deemaa ni beeknaa? Deema tokko ka lafa xab jee xabii deemaa xiqqoo takka ta lafa xab jettee tabixiin beelooyte dhuftee alhamdulillah jettee irra lafa dhooyte. Mixii akka malee beelooyte beelaan rakkattee bakka seentu wallaaltee namnummaan deemaan deemu tokko deemni wallee miiqaa keessaa xab lafa jedhe. Mixiin tun Rabbii galata galchitee yeroo duraa itti siixee arraabde. Xiqqoo warraa harkattee tiini alhamdulillah jettee duuba deebite. Itti yaadde mixiin tun ammaas. Kun kannaa Rabbiiti yoon itti deebi'ee takka arraabe yoo jette ammaas. Ammaas itti deebitee arraabde. Xiqqoo irraa deemtee na waliin jirtanii dubartoonni hoo? Haaya. Xiqqoo ammaas irraa achi deebitee yeroo sadaffaatii fi mixiin tun deema kana mee qajeellumattiin arraabettee arraabde. Garaa guuttattee beekaa amma. Yeroo afuraffaa amma akka duraan yaaddu ala mee mala gaarii mala jabaa tokkoon baasettee yoon akkam godhee quufaa jette deema kana. Akkumaan godheetiin gubbaan rabbaa jette deema kana shorroqeetumaan gubbaan rabbaa jette. Amma achi humna guutuun dhuftee xabii deemaa kana hiixattee gubbaan rabbaate jechuudha. Amma achirraa haga dandeessu arraabdee niin baa yeroo jettu eessaa baate? Ba'uu hin dandeessu bara kanaan jedhan. Mixii deema gubbaan baate. Deema gubbaa akkaataa itti buutu hin qabdu jechuudha. Nyaattee quuftee achirra duute jechuudha. Osuma achirraa olii gatti hirattu, osuma arraabdu achi gubbaan duute. Xabiin sanduuba addunyaadha jedhan. Addunyaa tana hawaasni gariin waa'uma jireenyaaf irraa ga'u irraa fudhatee irraa garagala. Borumtiidhaas waa'uma jireenyaaf ta'u irraa fudhatee garagala. Hawaasa gariitu jira jechuudha. Hawaasa tokko addunyaa tana quufuu dinne jaanii warra akka mixii sanii gubbaarra ba'ee keessa jira. Rakkoon jirtu gubbaarra bahuun nama dhibdu keessaa bahuun nama dhiba duuba. Walakkaa seenanii keessaa bahuu dadhaban. Addunyaa walakkaa seenanii ribaa keessa jiran, waan haraam keessa jiran, galiin isaanii haraam, nyaanni isaanii haraam, dhugaatiin isaanii haraam, manni keessa jiraatan haraam, galiin isaanii haraam, akka itti keessaa bahu dhabanii daawaa godhuu eegalan. Mala walii ta'uu eegalan jechuun akkaataa itti hawaasa heddummeeffatan orienteeshina walii kennuu eegalle. Akkaataa itti horii haraamiin qabeenya keenya guddifan, akkaataa dhugaatiin keenya haraam itti taatu, akkaataa wanni nyaannu haraam itti ta'e wal gorsuu eegalle jechuudha. Khaasatan Minisootaa keessatti. Hawaasa keenya akka waliigalaa yoo ilaalle haqiiqatan. Isin dargaggoo Rabbi waan san isin hin godhin akkam jettan? Isin cabsaa beeysaati halaal keessan xiqqaa nyaadhaa naa isiniin jee. Akka ummanni hawaasni hedduun itti jiru kana Rabbi isin hin mudin. Nillee hin yaadina jechuun waan akkasii. Maali? Xiqqoo harkattan fiiydanii jiruu teeysaniif, taligaa jiruu teeysaniitiif yoo olii gad qabattan santu isinii caala jechuudha. Maaliif shabaaba isinii amma yeroon amma isin murteessuu dandeessan waan kana yeroo ammaan tanaati. Sheekhni Rabbi irraa haa jaalatu waa hedduu isinii ibse jechuudha. Rakkoo tana isinuu narra beektan akkanaan isa jiran waan hawaasni keenya itti jiru beektanii waan manguddoon itti jirtu waan hawwan itti jiru isaanuma kanaa Rabbi keessaa haa baasu mee aamiin jaa. Namni gariin beektaa seenee akka itti ba'u faa dhabee rakkachaa jira. Maaliif ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama tokko nama akkaan rakkataa fakkaatu, nama akkaan cinqatee jiru ka du'aayii akkaan godhatu tokko irra dhufee duuba harka ol qabee Rabbi kadhate. Yaa Rabbi jedha. Yaa Rabbi kana naa godhi. Yaa Rabbi san naa godhi. Yaa Rabbi ol na fuudhi. Yaa Rabbi fayyaa naa kenni. Yaa Rabbi ilmaan naa kenni. Yaa Rabbi qabeenya naa kenni. Waan addunyaa fi akhiraa hunda kadhata duuba namtichi kun. Akka Sheekh Amiin Jawee miskiina wallaahi. Namtichi san miskiina wallaahi. Miskiinummaa isaa ni beeytanii dura wanni inni dheengiyamee gaafa dura gara haadhaatii bee wanni afaanitti diban haraami jee ergamaa Rabbi. Uffanni inni ofirraa qabu haraami jee. Wanni manaa fi ija keessa jiru ni beeytanii chikina haa ta'u, foon re'ee haa taatu, waan isin qabdan mallaa biyali aannan kaan san haa ta'u, kun hundi haraami jee. Wanni inni kubbaayya qicatee dhugu haraami jee. Wanni saalaan dura kaanii nyaatu haraami jee. Qaamni isaa kun wanni ijaarameen haraami jee fa'annaa yustajaaba lahu jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama akkanaa kana duuba akkamiin mee Rabbii qeebalaa fi jee. Warra sanirraa Rabbi isin hin godhin. Addunyaan tun waan takka beeka hawaasa keenya. Addunyaan tun akkaataa isiin itti dhufte beekaa. Atii bulii guyyaa 120 garaa ayyoo keessa jirtu. Rabbiin malaayikaa ergee waan kee hunda achi sii mallatteessee jira jechuudha. Waan guyyaa san sii barreeffamee ala fadhoolu taali, dhugadu taali, feetu hati, feetu saami, waa takka wanni ati harkattu hin jiru wallaahi. Ergamaa Rabbiitiin laa tamuutu nafsun hattaa tastakmila ajalaha wa rizqahaa jedhe. Lubbuun uumamte takka illee hin duutu jee bar. Haga maal guuttattu rizqii isiitii fi umrii isii haga guuttattu. Waan lameen kana beeka rizqii tee. Riyaaduma fakkii godhan har'a. Riyaadee kun isaan miskiinaa bar. Keessaas bar shamarran sanii riyaadee kan as laalaa jechuudha. Waan inni galee. Kamii jira? Isa haa. Isa lakii haa. Akka malee ija kaayyannee jiru isa. Isa. As laalaa jedhamu dugda duubaa sanii as laalaa jechuuf hin jira. Barakallahu fiikum. Riyaadeen kun eega dhalatee waa lama guuttatu malee nu ajaa'iba. Wanni lameen maali? Rizqii isaa ta Rabbiin katabeef hatta miliyeenarrallee ni taate hojeen Rabbiin isaa malakul mawtiin dhufee miila kanaa ru'ii keessaa dhiibu jirtu abbaan miliyeenaraa ta'ee jiru taa'e. Hanqina hin qabdu wanni Rabbiin sii katabe jechuudha. Ammoo waan ajaa'ibdanii abbaan biliyeena qabuu fi abbaan qarshii takka qabuus wanni isaan nyaatan guyyatti 3000 yoo xiqqaate. Faxara, laaqana, hiraata. Sanuu appitaayitiin wal dhabdii beeka. Kamiitu irra waa darbataa isinuu ni beektan jechuudha. Ka irra waa darbatu isinuu ni beektan jechuudha. Eenyu irra taajira beektanii miskiina kana irra taajira jechuudha. Saniif addunyaa dhumtuu tana jettanii, addunyaa fokkottuu tana jettanii, addunyaa yoo ganama gammaddan halkan gadditan, yoo ganama kofaltan halkan boochan, yoo ganama fayyaa qabaattan halkan dhukkubsattan, yoo gara ganamaa kana ilil ilil jettan gara galgalaa kana immoo boo'ichaa. Addunyaa tanaa jettanii hin cinqatinaadhaa isiniin jee. Maayyiin addunyaa tura jechuudha. Osoo qananii waliin dhaabbattee taajira taatee fanxaziyyaa wahuma feete harkattee maayyitti maali sirra salaataniituma qonyeerra si kaayanii qabriitu kana san keessa si darban. Kanaafuu waan qabdu laala. Maayyiin isii san jechuudha. Ammoo nuti hawaasa tokko, hawaasa Rabbiin addunyaa irra nu uummate, hawaasa Rabbiin duuba addunyaa tana keessallee yeroodhaaf nu kaayyate. Guyyaa lakkaaween Rabbiin guyyaa san nurra godhatee guyyaa san eeggataa jirra jechuudha. Nu hundi warri as tattaa'u kun ummata guyyaa tokko duuba alaarmiin itti iyyuuf teessu. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70." Mee isinii ulaala addunyaa tana ergamaa Rabbi yeroo waa dubbatu mee proof godhaa isinuu dandeettiidhaan. Hawaasni addunyaarra yeroo ammaa argamu kun umriin isaanii 60 fi ilaa 70 jidduu jira. Ni xiqqaataa jee ergamaan Rabbi umrii san bira kun. Warra du'u kana yoo ilaaltan umriin isaanii irra caalatti jidduu 60 fi 70ti. Gaaf tokko khutbaan asirra godhe yoo yaadattan, calculate godhe, herrega godheeti waraqaarra fideen akkaataa itti namni kun 70 fuudhee jechuun, 70 jechuun guyyatti meeqa inni hiriyaa guyyaa 24,000 hin beektan. Akkas ta'u yoo umriin teessan 70 taatee Rabbiin azalitti umrii dabaluu 70 jee, namni san guyyaa 24,000 qaba akkasuma jechuudha. Yeroo ammaa tanaa namni umrii teessan ni beektan, mee herrega godhaa, 24,000 irraa hir'isaa. Ka 60 jira, ka 50 jira, ka 40 jira nu keessa jechuudha. Irra guddaan keenya 30 ol jirra. Jireenya keenya keessaa harka lammaffaa xumurree jirra jechuudha. Akkasumaanuu duuba wanni harkaa nu qabaa, bololli harkaa nu qabaa ta'a addunyaati. Yoo addunyaa beekaa, addunyaan tun akkaataan isin itti argamtu, akkaataa addunyaa tana itti argatan ta'a Rabbiitiin argatan. Qaalii Rabbii godhuutiin argatu. Hadiisa tokko isin himeetiin insha Allah asrii salaata. Baarakallahu fiikum. Hammii tana duuba ergamaan Rabbii bakka lama qoodee alayhi salaatu wassalaam: من كانت الدنيا همه ومن كانت الآخرة همه. Nama lama jireenya addunyaa kana keessatti hawwii lama qabu. Tokko hawwiin isaa aakhira, tokko hawwiin isaa addunyaa. Jara lameen kana alaan mee bu'aa isaaniitii fi waan dhaamsa ergamaan Rabbii nuu dhaame. من كانت الدنيا همه, nama hadafaa fi kaayoo fi adeemsa addunyaa godhate, ergamaan Rabbii فرق الله عليه أمره jedhe. Isa kana duuba Rabbiin dandeettii isaatiini waan silaa inni jala deemu hunda dura facaasa jedhe. Dura facaasa. فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه. Numa fiiga, hiyyummaa Rabbiin duuba ija lameen isaa jidduu kaayee. ولم تأته من الدنيا إلا ما كتب له. Addunyaa irraa illee waan dur isaaf katabamte malee hin argu. Ati hawwiin tee addunyaa argatu target qabda: mana Ameerikaa ijaaru, Itoophiyaa ijaaru, baadiyyaa ijaaru, fooqii ijaaru, mana business asii ijaaru, achii qabaatu, accountiitti akka irratti ulfeetu, guyyaa irraa guddisu. Guututti full time addunyaaf kennite, Rabbiin immoo فرق الله عليه أمره. Plan keessan hunda Rabbiin si duraa facaasa. Ta qabattu ta gadhiiftu addan beektu. Dhuggu takka ta biyyaa jala jetta, ta biyyaatiis hin milkooytu. Asit deebita, hin milkooytu. Bakka adda addaa dheeyxa, hin milkooytu jechuudha. Maaliif? Hadafa kee kaayoo teetiitu addunyaa argatuu ta'e. وجعل فقره بين عينيه. Ammallee hiyyummaa Rabbiin fuudhee akka maanzaraatti itti kaayee jira. Nama ijaan hin argine maanzaraan malee, ha maanzaraan san maanzaraa hiyyummaa ta'e. Osoo waan addunyaan qabdu kana hunda akkaawuntii tee keessa sii kaayanii waan takka hin agartu. Wanni ati argattu miskiinummaa, hiyyummaa jechuudha. Kaanoo ka hawwiin isaa, hadafni isaa, kaayoon isaa akhiraa taate, Rabbiin wanni inni dura isaa godhu jama'a Allahu lahu amra. Waan isaa hunda Rabbi wali sassaabaa, wali qabaa. Waan murtii qabu godhee Rabbiin isa dura kaaya jechuudha. Addunyaa qabaatee hin qabaannee murtii qaba waan qabu irratti. Waja'ala ghinaahu fi qalbii jechuudha. Wanni Rabbiin dura itti gargaaru durummaa qalbii isaa keessa kaaya. Dhabaa ta'ee, miskiina ta'ee, qabaataa ta'ee qalbiin isaa taajira jechuudha. Badhaasni sadaffaa wa atatuhu dunyaa wahiya raagima. Addunyaa kaan akkasi jala fiigu san Rabbiin immoo isii tana cancala itti hidhee lafarra shorroysaa itti fida. Warra sanirraa Rabbi isin haa godhu. Warra hammiin teeysan hammii aakhiraa ta'erraa Rabbi isin haa godhu. Warra addunyaa tana keessa Rabbiin amrii isaa dura facaasee miti, warra addunyaa tana keessa Rabbiin amrii isaanii wali qabeef Rabbi isin haa godhu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah warra dhagee itti fayyadamu Rabbi naa godhu. Jazakallah imaamota keenya irraa jaalatu. Dhagayamu. Inshallah asumatti azaana goona, inshallah salaa saganna. Namni azaana kota inshallah. Assalamu alaikum. Oba. Barakallah.